Hadiisa tokko keessatti bar yeroo ilmi Aadam ganamatti seene arrabni tun qaama cufa hadartii je'e bar adara. Qaamaatu arraba kanaan hadara. Yaa arraba ittaqillaaha fiina. Rabbi nu keessatti sodaadhu. Fa in istaqamta istaqamna. Fa innamaa nahnu bika jedhanii nutiin kun siini jirra. Fa in istaqamta istaqamna. Yoo ati diriirte nutis diriirte wa in wajajta wajajna. Yoo ati jallatte nutis jallanne hadiisa kun sanadni isaa sahiha. Abii Sa'iidin al-Khudri irraa dhufe radiyallahu anhu. Aboo mee laali arrabni tun qaamni kun cufa arraba adaraa kee yaa arraba. Akka ka dabare waliin jenne waa cufa namaan je'ee arrabsee qalbii keessa balaaxaan jinne dhiisi obboleeso. Tadii taa'uun laa xabaa liiqa laa xabaa liiqa. Waan feete turjumaana qalbiiti as keessa waan jirtu arrabni itti gadhiisa. Cal hin barbaachisuun siin ja'a bara haasawuun wallaahi cal je'ii. Nama hamachuu, nama arrabsuu, nama walitti diruu, ragaa cubbuu bahuu. Muslimni muslima akka isaa hamattuu saahiba waliin ja'anii bara afar saahib yeroo inni gabbahe isa hamatan. Geelishkaatiyya jettee afar geele isiin baanaan isii hamatti bar. Sanirraan kasi ajaa'ibu ay bahawweenii isii uffachaa hamattani. Mee ilaali mee jiruu salphattuu daaraa keessa jiraachuu jirraa bar. Calli jechuudha. Hin dubbatin. Yoo khayrii taate malee cal dhiisii deemi bakka saniin siin ja'a bar. Maal siin ja'a akka abdii oggu miliyoon takka siin haa ji'u. Paarii buu bar oggu miliyoon takkaan siin jee bar. Rahiimur Rahmaan jalla jalaalu sirraa jaalannaan yaa habiibal ghaali yaa ukhtil kariima. Maaltu si hafe boo kaan funyaaniin si haa ba'ani. Baaxila keessatti gad lakkisuu dhabu. Cal yoo khayrii taate malee.